27. हाँ सर, बहुत अच्छा है। الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وقلينا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله دوبا الكن كن الكن ديدمي أفريتي رسول صلوات ربي السلام عليه وانجو إرجما ربي عشر الأواخر كان خيسا ليلة القدر برباداجي. ليلة القدر دوبا غرتي رسولي صلوات ربي السلام عليه هدو تك غرتي اعتكاف سينني مسجد خيسان بها باتين غرتي چرا علمي نما غرتي خيستي اكان خيري دلغو قبو. والله وما عجائباتي دنيا تنرتي وايدو غرت ربي سبحانه وتعالى نما خنا غرتي اسيتي nama gartee afaan isaa adda addaa khabiifti isaa adda addaa asii wali qabu. Akkuma rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa jee wamin aayaatihi ikhtilaafu alsinatikum jee aayata tokkichummaa rabbii nama agarsiisurraa wal dhabiinsa gartee lugaa keeysanii afaan keeysaniiti. Haasawni namaa kun adda adda waan ajaa'ibaa rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa si garsiisa. ومن العجائب دوبا غرتي كعبات نجلتي كعبان تن وان عجائبات ويتاتي سيت نجلق السنتي حجر الاسود كان ويتا اغرتو حجر الاسود كان رسول صلوات ربي السلام عليه ادي اكان غرتي في انن الرادي ويتا غرتي سميبو دغان كن دغا غرتي سميبو حجر الاسود dhagaa gurraacha jaaniin immoo inni gartee adii aanan fakkaatu kana jechuudha. Wayita isa kana dhungatte diliin teechisirraa harcaati. Amma yoo dhungachuu hin dandeenye isa kana akkasitti harkarra keessee harkaan salaammattee harkaan qabattee deebitee harka kee dhungatte. Duuba namni Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa godhee fi carraa nama hedduu gartee biyya adda addaatii dhufe. Nama gartee biyya adda addaatii dhufe hedduu agarre. Haa ta'u duuba yaa jara keenya baatii tana mee gartee carraa baatii tanaatti haa fayyadamnu. Guyyaa jahaa hafe ammaa guyyaa shanii hafe. Namni gartee wayita halkan leeylatul qadriidhaa sujuuda keeysatti maal jee rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi Allahumma innaka afuwwun tuhibbul afwa fa'fu anni. ايست سجود خيست عائشة أم المؤمنين رضي الله عنها مال جت يا رسول الله مي هل كل ليلة القدر تو يوم بيخي أكمين جا وان جت يا عائش أم المؤمنين رضي الله عنها اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني. أكنجي والله دوبا خنو غرتي إبليس قال لك سموداف mana hidhaatii bahuudhaaf dhiyaatee jira. Carraan nuti gartee qabnu carraa guyyaa waa xiqqoo qofa guyyaa 5 ammaa guyyaa 6. Guyyaa 5 kana keessatti gartee warri Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa harama kana fide harama makkaa kana keessa namni gartee Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa isa fide maal godha? Takkittii ati harama kana keessa rakaa lama wayita salaatte akkaawuntii ta'e keessatti kumni dhibbi takka dhab jeeseen mi'ati har'a qarshii 100,000 wayita gartee akkaawuntii ta'e keessatti baankii adda addaarra feetu gaata biyya teenyaa tana nigdi baankii jeyin kooppereetiif sigalee Oromiyaa hojii gamtaati maali hijiraadha maali 100,000 xixiqqoo jettee gisee seente hangam takka gammadda yaa akhi fillah hangam takka gammadda. Duuba harama gartee Makkaa kana si fidee Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa wayta ati rakaa lama gartee kaatee salaatte 100,000 sii barreeffama. Rakaan lama gartee suwaaba 100,000 jechuudha. Masjidul Aqsaa ka gartee Filisxeem kanatti yoo rakaa lama salaatte masgida biraarraa 500,000 caala. 500,000 caala. Masjidun Nabawii masgidni Rasuulaa salawaatu Rabbi Islaamu alayhi wayta achitti Madiinaa dhayxee rakaa lama salaatte suwaaba 1000 qaba. ولكن مسجد نبي الله إبراهيم عليه على نبينا الصلاة والسلام حرم مكة ويتأتي ركال مسلاة سواب 100,000 أركتا. سبحان الله. إذن يا إخواني وانا جايبة وانا الدا والله نمه الدود بسيتين أستي جوليتين ورا أمتو غرتي أمرا فيدو أمرا كبرنا نغري أمرا برنا إكسس نبني هدو تكا غرتي أچيچي سو هندن ديسو hajjiin akkanaa miti. Amal lama warri gartee shawqaa yookaan gartee hawwii ajaa'ibaatti jiru amal lama warri gartee umraan godhin hajjiin godhin akka jiru buqee dhufe namni. Wallaahi xiqqoo takka akkanaa fi kana sossoo'uu hin dandeessu. Sossoo'uu hin dandeessu. Yoo gartee baate harama keessaa yoo baate itti deebi'uun mashaqqaa. Itti deebi'uun mashaqqaa. Mashaqqaa ajaa'ibaati. Karaan cufti cufaa namni kun xiiqtee beeku nama gartee dhiiroo namni kun nama 3 miliyoona moo maal ni ta'a Araboota tokko tokko gizeen dubbisu umraa akka baranaa zahmaa gartee hedduu guddaan agarree jan. Maaliif hawaasnis beekta dalagaan isaanii yeroo lama gartee dalagaan isaanii kan isaanillee dalagatan wayita hajjii fi umraati. Umraan baranaa nam tokko arguu hin dandeessu akka jabaa nama gartee subhaanallah. Akka ajaa'ibaatti duuba gartee yaaboo namni Rabbiin subhaanahu wa ta'ala harama Makkaa tana fide ani Rabbi gartee amata dhufullee Rabbi sinaa fidu haa ta'u immoo hajjii hoottaa yaaboo kaabaa tana jalatti Rabbiin kadhadha fuullee isii tana gartee hajarul aswad kanachi gara galtee yoo ati feetu riskii kadhadhu feetu jannata kadhadhu feetu fayyaa kadhadhu feetu waan feete kadhadhu wallaahi Rabbiin subhaanahu wa ta'ala siif godhaa jechuudha. Siif godha ajaa'ibatti. Biiti ta ajaa'ibaati. Wallaahi wayita hajaral aswad kana agartee hajarul aswad agartee kaabaa tana jala gizee ati sujuuddu wallaahi qabbana takkaa sii bu'a. Gammachuun ati si dhageeyamtu wallaahi takkanaan agarte. Yaa jara keenya. Tanaafuu namni gartee carraa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala godheef yaa nama gartee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala duniyaatti kanne wallaahi Rabbiin ka qabeenya hin qabnees ni fida. Ka waata kan qabnees numa fida Rabbiin. Si galee? Labbayk Allahumma labbayk labbayk laa shariika laka labbayk innal hamda wan ni'mata laka wal mulk laa shariika laka jechaati gartee labbayka jechaa dhufaa jechuudha. Labbayka jechaa dhufaa awwaadhee bara. Duuba gartee warra nafsbee gartee Nabiyullah Ibrahim alayhi ala nabiyina salaatu wassalaam wayta yaame si galee yaa gartee kunoo hajjii koottaa godhaa jee Nabiyullah Ibrahim labbaykaa gartee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala awwaanne josa warra gartee awwaatu Rabbi isinaa godhu aboo Rabbi bikka tana isinaa fidu ni dandeeya Rabbiin subhaanahu wa ta'ala bikka tana gartee bikka ajaa'ibaati Rabbi isinaa fidu aboo baadiyyaan Rabbi isin soomansiisin Ameerikaan baadiyyaa Itoophiyaan baadiyyaa si galee Kanaadaan baadiyyaa Awustiraaliyaan baadiyyaa Awurooppaan baadiyyaa si galee dubbiin baadiyyaatu si haa galtu ati baadiyyaan Rabbi isin soomansiisin asuma Rabbi si haa soomansiisu maaliif yoo jette bikkituun suwaaba ajaa'ibaa qabdi rakaa lama salaattu suwaaba dilii gartee asitti wanni ati dalaydu asitti gartee dachaa dilii yoo asitti dalaydees dachaa diliin asii dalayduus dachaa idan duuba Rabbiin subhaanahu wa ta'ala akka amata isin fidu ka hajjii dhufuus Rabbi ka hajjii subhaanahu wa ta'ala Rabbiin fidu Rabbiin kadhadhaa Rabbiin kadhaa umraa amatuu Rabbiin subhaanahu wa ta'ala akka isin fidu Rabbi isinii kadhanna Rabbi gartee nurraa isa haa qeebalu Rabbi subhaanahu wa ta'ala nurraa haa qeebalu tanaafuu yaa jara keenya akkuma gartee wallaahi duniyaan tun faayidaan qabdu duniyaan faayidaan qabdu maalitti faayidaan qabne duniyaan ati. Yoo gartee ati karaa Rabbiitti hin kaddamne, umraatti hin dhufne, rahima keetti hin maxxanfanne, gaafa Rabbiin si kasaarse nin kasaare jaabar. Maal kasaarta? Si biraa godaante aba, si biraa godaante malee duniyaan ati hin kasaarre. Beek, kasaaraan ati gartee nin kasaare, miliyoona meeqa qabaachuun ture ara nin kasaare jettu, duniyaa si biraa godaante malee hin kasaarre. Ati si galee si biraa godaante, si biraa deemte. Maaliif? Waan Rabbiin fedhu ittiin dalaydu, waan Rabban izzati wal jalaal jaalatu ittiin dalaydu. Egaa wanni ati itti dalaydu fasaada, fasaada ittiin dalaydu, hamtuu ittiin dalaydu, waan gaarii ittiin dalaydu, hajji ittiin dhuftu, umraa ittiin dhuftu. Subhaanallah, yoo umraa tana ittiin jaalattee gartee amatu as dhufte, wallahi milkii ajaa'ibaati, milkii addaati. Tanaafuu Rabbiin subhaanahu wa ta'ala bikka tana Rabbi isin haa dhaabu. Amin jaa. Bikka tana Rabbi isin haa dhaabu. Ni dandeeya Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Amatu warra bikka tana dhaabbatu Rabbi nu haa godhu. Aboo, Rabbiin subhaanahu wa ta'ala obboleeyyan keenya ka bikkayyuu jiru gartee Rabbi subhaanahu wa ta'ala bikka tana haa dhaabu. Duuba gartee Rasuulli salawaatu Rabbi islaamu alayhi maal jee? Makkaa fi Madiinaa sigalee, Makkaa fi Madiinaa jaddaaliin seenu. Namni gartee du'uu fedhe Makkaa fi Madiinaa tanatti haa du'u. Yaa jara keenya, subhaanallah, baatiin tun baatii ajaa'ibaati, baatii khayriiti, baatii ajaa'ibaa ta addaa ta namni gartee akkaan wal jaalatu. Tanaaf namni baatii tana keessa waan dubbatus firraa eeggachuu gaarii. Man kaana yu'minu billaahi wal yawmil aakhir falyaqul khayran aw liyasmut jee Rasuulli salawaatu Rabbi islaamu alayhi. Aboo, namni Rabbii fi guyyaa aakhiraatti amanu falyaqul khayran, ammaa khayrii haa dubbatu, aw liyasmut, ammaa haa usu. Akkana jedhe. Duuba gartee namni keenya hedduu dhufe, namni keenya hedduu dhufu jira, namni keenya dargaggeessi hedduu dhufe, maasha Allah. Dargaggeessa biyya teenyaa hedduu agarre, ijoollee hedduu dhufe. Garuu dargaggeessa hedduu dhufe kun eerpoortii wal agarre, irra guddaan gartee naggaadee, ijoollee teenya ta naggaadeetis hedduu dhufe. Rabbi subhaanahu wa ta'ala naggada isaanii ka khayrii Rabbi haa godhu. Warra gartee kijibee gartee waa maallaqa wali qabatuu miti, warra haqumaan gartee karaa Rabbiin jaalatuun duniyaa wali qabatuus Rabbi isaan haa godhu. Ijoollee gartee warra Keeniyaa fi Kanaadaa fi Ameerikaa irraa dhufellee keessummaas hedduu agarree karaa irratti warra gartee nu dubbise, maasha Allah, gartee akka malee nama gammachiisa. Ani wanni isinii karadhu, isin cufa Rabbi bikkatan isin haa dhaabu, amatuu Rabbi bikkatan isin haa dhaabu. Biyya tana kaabaa tana ziyaarii gali, waan asii gootu hin qabdu. Si galee ziyaariitii kara manaa gali, kara biyya teetii gali. Ziyaaraaf Rabbi isin haa fidu, Makka kaabaaf Rabbi gartee hajjiif Rabbi isin haa fidu, umraaf Rabbi isin haa fidu. Hedduu takka gartee gammannee as dhufuu keenyaa fi Rabbi subhaanahu wa ta'ala warra amatu as wajji dhufu Rabbi nu haa godhu, insha Allah. Du'aayii teessan kulli isin cufa, isin cufa, yaa Rabbi, ummata muslimaa ka rakkate yaa Rabbi rakkoo baasi, ka cinqame cinqii keessaa baasi, ka yaade waan isaan yaadan yaadaa muraada isaanii yaa Rabbi guutii fi kadhannee jirra. Gartee kaabaa jalatti guututti generally jechuun wali qabnee kadhannee jirra, kadhannee jirra. Isinillee Rabbi isin haa milkeessu. Ni dandeenya Rabbi subhaanahu wa ta'ala, Rabbi isin haa milkeessu, insha Allah. Duba bi'iznillah as jirraa, harama kana jirraa. Rabbi gartee yaadaa muraada keessa Rabbi isin haa guutu. Warri as wajji jirru kunoo, mee obboleeyyan keenya gartee warra as wajji jirru kunoo, kunis Ziyaad Mahammadii, kunis Hassan Mahammadii, kunis Nuraddiini gartee, maasha Allah. Waa akkana kunoo, mee dhaamsa yoo dabarfachuu feete dabarfachuu dandeessu. Mee maal dhaamtaaf? Islaamaadha. Ayyee. Gammachuuma akka bakka tana jirtuu Rabbi isin haa agarsiisu. Ayyee. Gammachuu akkanaa takkaa jiruu tiyya keessatti harkadheen beeku. Amatu Rabbi bakka tanaa nu hambisin anaa fi sheekallee je'ee Rabbi kadhatu jirra. Maasha Allah. Yaa obboleeyyan Islaamaa, Rabbi bakka tana isin haa dhaabu je'eetin isinii kadhadha. Kaabaa jila gisee deeyte maaltu si dhageme yaaboo? Yaabo, gammachuu akka nama har'a dhalatee. Gammachuu akka har'a nama dhalatee nu dhagahame, sheekh. Wallahi jechaan ibsuun nama dhibdi. Gammachuu akka har'aa tana na dhagahamte. Maasha Allah. Obboleeyyan kiyya Islaamaa hunda Rabbiin Rabbi asaa fidu. itti kanne. Ayyee. Osoo qabeenyi isin biraa akka shayini jeetti isin biraan godaannetti. Ah, kana. La osoo qabeenyi isin biraan godaannetti koottaa bakka tana dhaabbadhaan isin Allahu jechaa. Akbar. Jazakallah. Jazakallah. Rabbi bakka tana isin dhaabu malee kara addunyaa isin akhiraa isin oofiniif yaa obboleeyyan Islaamaa. Warri Rabbi maallaqa itti hanne arraan tana boruu isin biraa godaanaa bakka tana ejjadhaa koottaati. Jazakallah. Bakka tana ejjadhaan isin Obboleeyyan keenya Nuuraddiin kun akkana ja'a mee gara Hamzaa isin dabarsina. Hamza mee maaltu si dhagayamee maaltu si dhagayamame? Gammachuu addaa waan takka kajeechaallee ibsuu hin danda'amne takka yaa obboleeyyan Islaamaa isin cufti bakka takka bakka takka bakka tana akka Rabbi Du'aayii godhiif Rabbi akka isaan as fide. Gammachuu nuti arganne akka isin argattan bakka tana Rabbiin osoo hin dhufin bakka tana akka isin fidu Rabbiin du'aayii isin godha Rabbi asinaa. Maasha Allah hayyee. Ati hoo mee madoob maaltu si dhagayamame as dhufuu keetiin? Takkaa hoo dhuftee? Warahmatullahi wabarakatuh. Hayyee. Wallahi an takkaan iyyadheellee hin beeku bootaa tana. Hayyee. Rabbummaa wallahi khayriif tana fide. Hayyee. Awwannin isin dhaabu wallahi billahi namni bakka tana dhufeewu wallahi billahi waa hedduu harka. Hayyee. Wallahi tujjaarummaa barbaaddu, riskii barbaaddu, Hayyee. imaana barbaaddu, Maasha Allah. diliif irraa dhiquu barbaaddu. Hayyee. Wallahi billahi nama keenya hunda Oromoo hunda Rabbi isa haa fiduun jaa wallahi billahi. Allahu Akbar. Tanniin ani isinii karadhu. Hayyee. Wallahi insha Allah Rabbiin ni danda'a. Isinii Rabbi wajji. Hayyee. Bakkaan an dhaabbadhe tana saahiboota kiyyaa ilma Oromoo hunda Rabbi isa haa dhaabuun jaa. Akkana kunoo maasha Allah. Taajirummaa feetus wallahi billahi as dhuftee kadhattee ni taajirta insha Allah isinii Rabbi wajji. Baarakallah. Jazakallah khairin. Isin haa fidu. Maasha Allah. Hayyee. Obboleeyyan keenya kunis Hassan Mahammad jedhama. Mee obbo Hassan maal dhaabnaaf mee? Uummata keenya Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ani dhaamsiin isinii dhaamu bakka gaarii tana. Bakka silaa Rabbii irraa dhufanii awwaatan tana. Kottaa labbee kajaan isiniin jaali labbee keechaa kottaa jedhin isinii dhaama. Gammachuun asii ala ta'uu barbaadan takka illee hin jirtu. Tana jaaltu hin jirtu. Namni yaamicha Rabbii awwaatu. Achi achi taafte hin jirtu beeyte. Maasha Allah. Wanti hundi asuma barbaadaniiti obboleeyyan keenya hunda gaarii isiniin feenaa kottaa kottaan isiniin jaa. Allahu Akbar. Ati maal si dhagayama gidee kaabaa agartee galseen? Gammade takka akkana gammadeen beeku dhaladhee akkana gammadeen. Amma duroo dhuftee beektaa? Dhufee hin beeku. Haya. Akkana gammadeen beeku. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ati faan dirquma dhuftee bar. Fiisaan manuma sun dhufee meeti. Fiisaallee manuma na dhufe gizee Rabbi namaan fedhe kaa. Rabbi namaan haa fedhu jechuun. Akkas. Rabbi si haa qajeelchu jechuun. Akkas. Rabbi si naa fedhu jechuun. Akkas. Waan guddoodha beekte. Maasha Allah. Jazakallah khair jazaa. Hayyee Ziyaad. Kunillee kunoo gartee obboleessa keenya Ziyaad Mahammad jedhama. Salaamullahi alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam fayyaa nagayaa. Especially warri haramaa warri asirra jirtan fayyaa nagayaami. Alhamdulillah Rabbiin saafene nama dhaabaa wallaan takkaan yaadheen beeku baranumaan ni yaadhee baranaan dhufe garuu umrii xiyya taangaa irraan na qocca'ee. Alaa kulli haal immoo osoo hin goone du'uu dhabuun kiyya alhamdulillah Rabbi galanni haa ga'u. Wallahi namuu isin haa fidu bakka tana dhufuudhaaf waan hedduu maallaqallee fedhaatii miti ni yaada. Namni ni haa qabu wallahi dhufuu ni danda'a. Gaafa kaan raachi jedhan namticha hajji deemu wal harkee aboo eessa deemtaa jeen jedhan raachaan namtichi jennaan hajjittiin deemaan jeen jedhan namtichi lafa gallaalee aboo itti kofle jedhan. Sani raachi hogguu namtichi achi gara gale utaalee raacha amantaa shaanxaa isaa keessa seene gaafas maashinni akkanatti iskaan godhu kun hin jiru. Sani hogguun as dhufee shaanxaa isaa banu raachi dhubjee dura dhufee bu'ee jechuudha. Namtichi rifatee lafa laalee aboo dubbiin ni yaada gaayiiti maallaqaa kan nama geessu ni yaadaa jeen jedhan. Saniifuu inshaallah Rabbiin akka fedhe nama geessa. Alaa kulli haal ni yaadha. Namni osoo ni yaadde yoo osoo hin goonellee kaduu taate Rabbiin Rahmaani ni isaabaa fi garuu akka kiyyan ta'ina wallaahi an dhugumaan isin hima. Taate amma dura hin dhufne? Hin dhufneesi wallahi ni yaaddeetis hin beeku ustaaz akkana aggaataamiin sababa kiyyatti hara tanaa as na kaase. Sah. Alhamdulillah alaa kulli haal zaagaaf Rabbiin dhaabbadhu namaan jee dhaabbatanii. Saahiba kee obbolee Shakiib. Shakiib jedhaniin maashaallah wallahi namaan an kabalee jaaladhu. Saniifuu inshaallah warri saahibaa akka Shakiib na kaase kana wal kakaaftanii wal irraas kafaltanii wal fiduu ni dandeessan. Inshaallah Rabbi isin haa laaffisu Rabbi nurraa isaa qeebalu. Haroo Maayaatiif maal dhaamta? Haroo Maayaa ganii jaaladha inshaallah alhamdulillah bishaanis nuuf deebi'ee jira Rabbi galanni haa ga'u. Du'aayin godhu jirurraa takka bishaan san yaa Rabbi nurraan oofiniin jechu jira Rabbi narraa haa qeebalu. Rabbi isin cufaa fidu inshaallah. Haramaati silaa danda'ame kaabaan achi fida kaabaan dhufuun taatuti koottaa isinummaan inshaallah Rabbi isin haa laaffisu. Maasha Allah obboleeyyan keenya duuba anilleen hadiis tokko isinii dhaamee. Saniin isinirraa dhaaba. Hadiisni duuba maal jaa Rasuulli salawaatu Rabbi islaamu alayhi umraa deddeebi'aa godhaadha miskiinummaa diliit gooti. Umraan miskiinummaa diliit isinirraa gooti. Inshaallah warra gartee umraa deddeebi'ee umraa godhu Rabbi isinaa godhu. Wajazaakumullah khair jazaa barakallahu fiikum. Yeroo biraatis inshaallah walitti deebina. Gama kiyyaan inshaallah. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi.